Ayii, yaa waaqa koo, yaa waaqa koo. Namichumti kun immoo ganamaan eessa dhaqee laatammoo? Yoona mana haraqee isaa jira. Silaa mana keessa zayitiin hin jiru, barbarreen hin jiru, soogiddi hin jiru, umtuu hin jiru, wanni nyaatamu umtuu hin jiru. Inni itti haraqee isaa dhuga. Ayii, yaa carraa koo, garuu maal mati. Manni kiraas hin kaffalamne, kinoo afooshaan kiyyas kun ji'uma ji'aan naqaxxaa, maal waan godha. Ayii, yaa carraa koo, yaa carraa koo, yaa waaqa koo, maal aman si godhe, maal aman si godhe kaa, yaa waaqa koo, maal aman si godhe. Ayii, silaa qe'ee abbaa kootitu nama barbaadetu deemee nyaatee dhugee quufee bashannanee ba'aan, kunoo isa wajjin asumatti rakkata, maal man godha kaa, yaa waaqa, maal man ta'a kaa. Kottu buusi. Ah, maal qabnaa miti ishii malee. Ah. Ah, ati nudduu. Ah, ati nan kuffisiin, yaraa nan dubbisiin. Ah. Malkii ishii immoo hin bareeda. Ah. Haadha ishiiti. Uffatti dhufu. Meeqa birrii keessa? Eh? Kana caaltee cimatiisa. Hungee, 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 hungee. Kinoo waan nan jedhee nafni kunoo galabbadhate dhufe, maal man godha. Hungee, hungee, hungee. Achi nan tuqin, nan tuqin. Nan tuqin. Kosi dhugadha. Kottu mee taa'ime, taa'ime. Baala dhugadha, si dhugadha. Kottu mee taa'ime. Hey. Maanyi moo har'a gaanii keessa seentee moo kun immoo dhugdee miti, kottu taa'i. Gaarii jetti. Gaarii jetti waan. Amma dan dhuge seeteeri. Ana dhuge seeteeri. Dhaqama si dhaqama. Maanyi amma fooliin kee gaanii keessa seente moo? Bashannee kootu taa'ee waa Kun barbaada ani si bashannee. qe'ee keessa hin barbaadu, mana keessa natti hafuu hin barbaadu. Ani bakka gubadhe, bakka nagee. Maaltu si gubaa? Kophee taa'e, kophee taa'e, taa'e. Hayi, barbaade. Dhugaa shawaa biraa dhaqee argee si fiduu hundaa bashannee bakka. Bashannee waan barbaade. Maanyi waaqa waaqa. Ati yeroo baatus yeroo galtus ganamas galgalas dhugaatii, maalumaan godha kan, yaa waaqa, maal? Kunoo qe'ee abbaa kiyyatti nama barbaadetu seenee nyaatee dhugee bashannanee ba'a. Ani immoo asitti asii wajjin gubadhe. Kee abbaa keetii yaalli kee abbaa keetii. Ani dhugaa si jedhe. Ana bakka nagee, ani si wajjin jiraachuun nagee. Qajeeluu yoo barbaadde, iddoo barbaadde, badi yoo barbaadde, biyya jijjiiranii jijjiiranii. Kee abbaa koo, kee abbaa koo. Maa inni qoy? Yoomuma nama taata garuu ati? Yoomuma nama taata? Bii badi yoo barbaade iddoo barbaade badi. Akkasii. Hin ciiftee? Ati silaa yeroo hunda galabaxattee dhuftee asitti ciifta. Ani immoo asii nan boba'a, nan gubadha. Uff. Egaan daddafee qoraan cabsee nyaata hojjedhee fi bakka nan deema. Jireenyumti isa wajjin biyyee natti haa ta'u, manni kun biyyee natti haa ta'u. Deemeen qoraan cabsee nyaata hojjedhaaf. Ulee kanas namni harkaa fuudhee iyyuu hin jiru ijoo. Ijoo fungee. Fungee. Fungee ijoo. Mee bishaan wayii naa fidaa. Bobaanee jira. Fungee. Fungee. Intallee isa deemtee jiru. Fungee. Fungee. Suba waamame intala fungee. Fungee. Ijoon tallee sadhatte. Fungee. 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 Dhugum jettee amma galgala sanan deema jette dhugum deemtee laata intalli kun nan badee. Fungee! Fungee! Yaa Waaqa. Fungee! Bakka nan deemte bakka intalli kun. Hin deemte bakka. Waan ta'een immoo balleesse galgala maaluman godha. Maaluman godha. Ani araqeen dhiisu araqeen nan dhiisu. Maalan amma nuti fira araqee faana maalan godha namni. Maalan godhaan jedheme. Innaan galu maatiitti. Innaan ba'u yaa wajjin. Eessan dhaqa gaamma eessan dhaqa eessa abbaa kootiin barbaada. Tokkittiin manaa qabu qabeenyi manaa qabu intala. Amma eessan dhaqa maalan godha. Maal abbaa kootiin godha. Jaarsi hin jiru jaarsi itti hin ergu. Abbaan ishii abbaan ishii namni guddaa sun otoo jaarsi itti erge meeqa walitti nu deebise maalaan jedhan. Maalan godha gaa. Hiriyaan qabu itti hin baasu maalan godha. Anoo hiriyaan koo araqeedha. Araqeen nama macheessa. Maalan godha gaa. Eessan dhaqa? Eessan dhaqa? Eessan dhaqa? Maal abbaa kootii? Maal abbaa kootii? Akka hiriyaa kootii jijjiiramuu dadhabee kan koo mana araqeeti. Kan koo yaa yoom keessaa na baasa. Yaa waan garbummaa araqee jalaa yoom na baasa. Yaa waan yoom na baasa. Maal abbaa kootiin godha? Eessan dhaqa gaama? Fira kan biran dhaqa gaama? Uff, fa'i kunoollee dhufte. Fungee! Fungee koo! Kenna. Nan tuqin. Kenna. Nan tuqin. Maaloo, maaloo, maaloo fungee Achi koo. narraa siqi nan tuqin. Maaloo fungee koo, maaloo Silaa fungee yeroo sirraa galee nama taata. Maaloo man godha fungee koo anis mee jaaladhee miti. Jaaladhee kennadhu Nan isa kana. tuqini. Kennadhu isa kana lafa keenya. Kennadhu. Kennadhu. Kennadhu fungee koo. Kennadhu fungee koo. Silaa ati yeroo sirraa galee nama taata. Maaloo, maaloo man godha fungee koo. Anis jaaladhee mee miti. Hin dhuguu araqee hin dhuguu araqee mana araqee hin dhaquun jedheenin achumaan ati haadha manaa kee sodaatta. Haadha manaa kee maal taata naan jedhanii hin dhaqu jedhee hin dhunne immoo seete malakkun 10 10 akkanatti qammasne baan ishiin garaa duwwaa na argate ishiin garaa duwwaa na argate akkana na Ati godhe. yoomuu naman taatu. Naman ta'a kun haqaan qabee naman ta'a. Kanaan booda naman ta'a ani kanaan booda dhugaasin jedha. Hin dhugu mana araqee. Yoo na araqee shawaayyee dhuge. Tuu kuno fincaan saree nattaa ta'u. Fincaan araqee shawaayyee kanaan booda hin qaammas hin dhugu. Mee ilaalla kaaruma galgala ilaalla. Isa. Kuno ani kanaan booda ila kun ila ila. Nan tuqin, Ila nan kun tuqin. ila kun ani kanaan booda eenyuun qaba naman tuqu. Maaliif na tuqiin jedhu. Kadheetani malee ani kanaan booda kuno mana araqeen dhaqu. Kanaan booda waan tokko mana tokko mana tokkitti mana shawaayyee sana mootoo gubanii hin dhaqu mana ishii kanaan booda. Ina agarra kaa isa amma haruma galgala ilaalla. Kuno amma kana kakadhee sinaadu kanaan booda kuno warra abbaa magarsaan beekta miti jireenya isaan jedhan jiraanna kanaan booda jireenya keenya fooyyeffannee mana kana keessa mana ijaarrannee hojjannee jijjiiramnee kanaan booda Isasuma galgala. kuno har'aan booda kuno har'aan booda kuno kanaan booda ani ittiin deebi'u kanaan booda maqaa waan kana ani maqaa araqeen dhawgeefte koo isan balleesse dhiifama naa godhe kuno kanaan booda anis hojii koottan ba'a. Isaa kan ammaa dhiifama si godheera garuu in argita har'a galgala Kuno kuno kaa kuno kaa fungee koo fungee koo fungee koo. Nan beekame amalli kee gaariidha araqeedhuma yeroo dhugdu amalli kee. Kunoon dhugu kanaan booda. Ana Hin mala. argina kaa isa araarama. Kunoo kanaan booda atis deemii atis afoosha kee kaffaladhuu koottu anis hojii koon oola kanaan booda dhaaba araqee kana dhaaba waanii kanaan booda barbaree keessiifan bita. Waan barbaadde soogidda keessiifan Hin bita. argina kaa isa. Zayita keessiifan bita. Waan tokko hin rakkatiin waan tokko hin rakkatiin kottu bakka kanaan booda kottu ati koffiyyaa koo kanan ofirraa godha kottu kanaan booda. Ayyuu too. Oo sooree koo. Mee gaabiin sun garam jira giiftii too naa fidi mee. Eessa dhaqxa immoo silaa ati gad hin teessu maaluma wayya eessa dhaquuf immoo. Ijoollee warra abbaa booressaa tokko gama kana kaleessa wal lolte jedhanii amma ganaa isaan sana araarsuu deemna jenneeti. Wayine. Jaarsi si bichaa dhabe jedhe eessa. Rabbi qe'ee kanatti meesumaaf qabeenya na badhaasee maalan godha. Rabbi gaafa siin haa kennu mee. Gaafa ilmoo dhadhowatu siin haa kenne maaloo. Ati bar re'ee kanatti laa ilmoo taatee haadha manaa naa taate maaloo maaloo Rabbi suma na badhaasa. Atumti waa na jalaa hin ta'in atumti naa jiraadhu giiftii too. Atumti naa jiraadhu. Durbi tunis inuma diddi amma booddee kana. Dullumame umurrinis deeme kana caalaa maaltu nutti hafettee. Maal silaa kunoo Ani immoo qabeenya nutti ijjuu na galatti. diddee mana keessatti be. An bee kanan arga. Homaa mee inuman silaala. Maa wanuman godhu dhabee tanan Rabbi akkatti kunoo qabeenya kana nutti gad lakkise. Amma kunoo qabeenya keessa ijoolleen hin jirtu. Egaa Rabbiin kassasani numa akka barbaade godha. Ammas egaa mee waan ta'e inumaa siin mari'achuufan ture utuun hin Maal deemin. inni? Egaa qabeenya soo silaa kunoo hin argita. Alli mana qabeenyuma ta'e. Amma dugdis nu diddee bar. Kunoo amma sirumaa deemaa'uma jirra. Atis hoo kunoo gaadaa kana keessa olii gadi kukkuuftee hoggaa natti fiddu. Gidduma naa liqifama midhaan. Maal atis kunoo ijjoo si didaa jirti. Anis hoo akkuma kee ta'aan jira. Mee amma nama qabeenya kana fudhatee uma nu eegu. Nama bakkuma teenyutti midhaan nutti kennuu danda'u. Mee nama tokkoo ta'uu barbaaddanne maal wayya jettee yaadda? Haa ta'u goosh laana keessumaa dubbatte anumtuu yaadatuman ture. Waaqayyo qabeenya kana nuu kennee ilmoo kan nu eewwate wayiifuu waan ta'eef ittiin nu eebbisuufi waan ta'eef barbaadi yoo manatti tola anuu yaaduman mana kana keessa deddeema moo manaa gamteetti barbaadi sin didaaduma fiddee ufteewu. Dhugaadha giiftii too. Akka ati nan dinne nan beeka. Waan ani dubbadhu hundumaa akka ati fudhattu. Anis si malee eenyun qaba nama biraa mana kana keessatti. Rabbi qabeenya wajjiniin suma naa kenne giiftii too. Mee anis gaa amma kunoo jaarsummaa sana deemee tanan warra abbaa booressaa sana Achi dhaqee tanan mee ijoollee sana laallee mee walitti haa araarsinee haa deebi'een dhufa giiftii to. Mee Haa ta'u, na eegi haa nan ta'u, dhufa. ga'ii koo. Achumaan hin barbaada atis mee gara fira keetii yoo jiraate mee Haa ta'u, barbaadi. nan barbaada, atis barbaadi, anis nan barbaada. Adaraa yeroon gali kaa. Ishi giiftii to amman dhufa. Kuftuu namni si kaasu hin jiru. Amman dhufa. Dafii Amma deebi'i na jaarsummaa yaaddessi. bicha sanuma bichaan hojjedheen dhufa.